بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان الله يوم الدين أيها الأخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما او تعبوا إن شاء الله وانت الرئيسي يا دكي بادو أحكام يو كان دبرتوتا إلى الجسيتي أكم بيكامو إسلام دبرتوتا في إدو النفي dubartoonni islaamaa keessatti sadarkaan isaanii guddaadha akkumasan rabbiin subhaanahu ta'a la qura'aana keessatti hedduu waayee axkaama isaanii murteellee isaaniitii wajji walqabatu hedduu lafa nuukaayeen. dubartoonni islaamaa ciimsuu irratti jabeesuu irratti shoora guddaa taphatan duri irraa kaasee fakkeenyaaf haadha manaa firaa'oonii kan taate aasiyaan. rabbin subحana wa taala quraana keesatti isi raa dubbate tokichumma rabbi tiratti jiraate lubuu isii wareyde akuma kana haada nabi musa calaihi اsalaam yaroo musa calaihi اsalaam dhalatee waar rabbin subحaana wataala god iitten san goote rabbi isi tiratti irkatte akuma kana waahe haada nabiyullahi cisa alaihi اssalaam maryami yoo lalles isinis xalli isin taatefi alli isin yeroo isa alaihi salaam deettee rabin subحana waala qurana keesatti sena isi sura maa isitin sura maryam jedhe buuse no ibse akuma kana eanabiy alahi salaau wasalaam ergamani bodas mumintoota khadija radi lhu a ha yoo lalle lubbu isiiti fi horoo isii islaamummaaf gumaachite waa heddu goote nabiyichaa wajji alayhi salaatu dini dhaabatte kun akka babal'attu shoora guddaa taphatte aayishaa radiallahu haati mu'mintootaa isiinis akkuma kana faaximaa yoo laalle haati xasaniif xuseyni akkuma kana dubartoonni biroollee kan seenaa seenan isaan dubbatu hedduutu dabran Egaa dubartoonni ama jiranis seenaawwan kanni hubachuudhaan akka jaraatti fakkaachuu jara akka moodeelitti qabataniitin jala deemutu nurraa eegama. Egaa inshaAllah gara murtee dubartootaatiin seenna. Jalqabni qabxiin isa dura kan laallu inshaAllah qabxiilee jahan gurguddoo isin dhiheessa fedhii rabbii kutaa kana keessatti. Inni duraa waa'ee xaaraati yookaan qulqullinaan ilaalchiseeti. وهاين كل كلنا أكون بيكا مدبرتو توجي وانتي كاسو وربا دمالي ديني وما يوكان أموتو كدبرتي وجو والكاباتي تنجرو بفسدية تجرى إني دراء طوري لغو يوكان درارة باتي سجد أمو إني لما فامو ديغا ديهمسا ديهمسا وجي والكاباتي تنجرو الفا وجي والكاباتي تنجرو إني سدفامو ديغا استحاضا جرامو Dhiiga dhibee wajji wal qabatee isaanii dubartirraa bahuu jechuudha. Kunneen murteelee of danda'an qaban isla'oomaa keessatti ifa godhameetii jira. Kan hundaafuu jechuudha. Fakkeenyaaf xeeyidhii yoo ilaalle yookaan xurii laguu daraaraa baatee yoo ilaalle jalqaba umriin dubartiin waan kan itti argitu waggaa sagal irraa jalqabuu danda'a iddoo tokko tokkotti baratamaan ammoo iddoo hedduutti kan baratame waggaa kudha afur kudha shan.

wantoota hojjetu hin qabne irraa jira fakkeenyaaf dubartiin wantoonni yeroo heedira jirtu irraa dhoorgamtu irraa salaata salaatu irraa dhaabatu qabdi yookaan hin salaattu jechuudha akkuma kana soomanan soomtu xawaafa ka'a barra gootu hin ayyamuu fi qur'aana dubbisuun hin fi akkuma kana harkaan qabachuulleen hin ayyamuu fi akkuma Abbaa warraa ishiitiin walqunnamtii saala godhullee hinta'u dhoorgamaadha.Akkuma kana nikaa haalli haala ishiin xurii laguurra jirtu hiikuu hindandeessu jechuudha.Egaa dubartoonni xurii laguu kana sababa tokko tokkootti akka ittiin dhufne yookaan ammoo yeroon qulqullummaa ishee akka dheeratu barbaaduu dandeetti dawaa adda addaa fayyadamuudhaan fakkeenyaaf hajjiif,umraafi haaarra osoo jirtu.

kanaa waliin walqabate wayi xurii laguuti waliin walqabate dubartiin takka yeroo istixaada yookaan ammoo dhiiga dhukkubaa waliin walqabate yoo ka ta'u taate fakkeenyaafi xeeyin haga bultii kudha shanii fa' jechuun ni danda'ama xeeyi yookaan xurii laguuti jechuun ni dandeenya kudha shanii ol ka taate istixaadaa keessa seenaa yookaan ammoo dhiiga dhibee. jedhamu keessa hidha hukumin isaa yoo kana salaata illee ni salaatti akkuma kana soomaan illee ni soomti jechuudha garuu adada salatuun oduu agodachuu kabdi adada salaattuun dhiqattee dhiiga ofirraa dhiitee akkasitti oduu a godhattee salaatutu isirraa eegama jechuudha adada salaatatiin jechuudha akkuma kana kanaa wajji walqabatee uh, heedii wajji walqabatee wanti ka'u ammas Dubartiin takka yeroo xayyadurraa dhiqaadtu qaama isii dhiqattee qulqullooftu rifeensa mataa isii hiikachuu qabdi yoo ammoo dhiqannaa janaabaa yookaan abbaa warraatti wajjii aaraftee dhiqachuu barbaadde garuu isin irratti dirqama hintowji'an.

Eeddoo guddaa itti kennee akkuma kana sirriittis ibsee akkaataa xijaabaa ilaalchise jechuudha. Xagoo gachuu yookaan xijaaba uffachuun kun dirqama islaamaa keessatti dubartiin takka xijaaba uffachuudhu isin irraa eegama. Dubartiin takka fuula isilee waa guyde fakkeenyaaf qaama isii hundaa waa guyde ajirri guddaa argatti. Garuu ka fuulaa irratti ulammaawwan jidduu wal dhabdetu jira. Ulammaawwan gariin waajiba warra jedhetu jira. ulama on nigerin ammo fuula yoo mul'iste rakkoo hin qabu warra jira haa garu garuu qaama isii hijaaban of bareechite hijaaban of dhoyisite yoo deemte rabbi irraa ajrii guddaa akka argattu nu ibsa islaamummaan jechu. hijaabni akkuma beekamu ulaagaa qaba ulaagaa guutuu qabutu jira hijaaba yoo jennu islaamummaa keessatti ulaagaa mataa isaa qaba inni duraa hijaabni dubartiin takka uffattu of haguujuun tokko kan qaama isii hunda haguugu ta'uu qaba qaama cinaa mul'isee yookaan garii isaa mul'isee ta'uu osoo hin rifeensa isillee qaama isii hundaayyuu kan hagugu ta'uutu isarraa eegama ulagan isa dura tokko kana inni lammaffaa ammoo bal'aa ta'uu qaba. Kan qaamatti hin maxxanne ta'uu qaba. kan hin Inni sadaffaa furdaa ta'uu qaba. Xochee yookaan haphii ta'ee tiniin isii boca qaama isii mul'isu osoo hin furdaa tahutu isarraa eegama. Inni afuraffaa kan uffata dubartii kaafiraatti hin fakkaanne yookaan hordoftoota amantii birootti hin fakkaanne Wardoorota amantii biroo yookaan ammoo dubartoota kaafirtootaatti kan fakkaanne tahuu qaba. Isarraa bilisa ta'uu qaba. Inni shanaffaa akkuma san uffata dhiira ittiin fakkaanne ta'uu qaba. Uffata dhiirri adda ittiin bahu yookaan ammoo dhiirri uffatu akkas fakkaatu ta'uu hin qabu jechuudha. Kan shittoo fi wan garaagaraa dibata hin qabaanne ta'uu kaba Yeroo keessattuu alabate ittiin deemtu kan shittoo hin qabne shittoon ittiin dibamne ta'utu egama jechu Inni dhuma kan suuraa garaagaraa hin qabne keessattuu suuraa lubbu qabeeyyii hin qabne yoo danda'ame bifa wal fakkaataa kan ta'e bifa tokko kan qabu ta'uu kaba dubartii musliimaa tokko mana isii keesatti akka feetetti tolfattee miidhaguu dandeetti faaya adda addaas akkuma kana harkatti mormatti godhachuu dandeetti akkuma kana shittoos hinnaa kuulii qaban kana kana fakkaatu keessattuu abbaa warraa hoo abbaa, abbaa warraa isiitiif uf miidhagsuun kun mindaa guddaa rabbirraa isii argamsiisa islaamummaa keessatti illee waan jajjabeeffamu jechuudha. garuu asirratti waan dhoowwamutu jira sunis maali warra abaramantu jiran dubartotuma keessa dubartiin akana gootu fakkeenyaaf tarri feensa isii ka biroo itti guduunfite ka isii fakkeessite dheereffatte ta dheereffattu sunis ta abaramte ta dheereessitu sunis ta abaramte ka biroo ammootu ta nyara hadatu ta nyaara haadduuf lachuu warra abaaraman jechu Akuma kana tan ergootu mattu tan tumtuufis akkuma kana tan ilke kaarruu tolfattu tan isiif tolchitus hunhunduu warra abaarame irraa yi waan kanarraa fagaachuutu nurraa eegamaa jechuudha dubartiin islaamaa waan kanarraa fagaachuutu eegama sababoonni uffanni hijaabaa Uh, Itti dhifamo dubartin gariin hijaba uffachu dhabu yookan akka layu ta akka salphatti laaltu irraa wanti Iman ni wa kana lubbu ishii jala waan nafsi an jala deemu. Kunis akka ishiin hijaba gattu taasisa. Fedhi lubbu fi jala deemu. Akkuma kana faashina fa'a jedhani bifa addadda atin. Ka kan parenthu, namni musliman مسلمة كتوك أبو فتح كا كان تجريتني مفدو تجرا كن كمسلمة حجاب فاشنا جد أميتني دو تجرا كنا كنا جلدة مراهن كأي دوبرتين حجاب سري حجاب شري أي دي ملا كناف وان إسلام نقل فكاي ولاجا حجابا قوت ورباش سا كابتن صدف فا كلالو واه بولتي إيجارو إلى جسات دوبرتين دكا جيتة أبا منا إسيفته وفيلا Nama isii filatus lalachuu dandeetti. Dubartiin takka heerumtee,bultii ijaarrattee,haqa jaarsa isii jaalachuu,haqa jaarsa jaalachuu,akkuma kana abbaa manaa isii kabajuu kabajuu,akkuma kana ajaja isaa godhuu,yeroo inni taajame tole jechuu akkasuma kafuudhuus. haqa manaa isaa guututu irraa eegama maharii isii jalqaba irraa kennu waan isiin wacii waan barbaadde godhachuu irratti inni kafaluutu isa irratti dirqama ta'a akkuma kana mana jireenyaa isiif godhu waan isiin uffattu uffata isii qopheessuu fi uffata isii bituu fi akkuma kana jaalala kennuu fi kabajaa kennuu fi kan kana fakkaatan isa irratti kan dirqama ta'u

Akkuma kana jaarsummatu jira namoota silaa ishitti aanan yoo innis fakkeenyaaf isii himatu taate namoota hiriyoota isiitti himachuu dandaha bifa jaarsummaatti ni ilaalama. Isiinis ammoo yoo isarraa rakkoo garagaraa argite bifa jaarsummaatiif akka lalamuuf hiriyoota isaatti himachuu dandeessi irratti oofsuu dandeetti dhumarratti garuu falli dhabamee. addaan bahuu malee yookaan addaan malli biroo yookaan argamne taate ejjannoon dhumaa xalaaqa jechuudha. dubartiin takka xiikamtee yookaan xalaaqamtee osoo lammaffaan heerumin yookaan dhiirsa birootti osoo hin heerumin cidda lakkaawwachuutu isinraa eegama. sunis kophaa turuu jechu. kunis gosa dubartiitiin wal dhaba. tan xeydin itti dhuftu hoo taate tan xeydi argitu sadi arguutu isirraa eegama yeroo sadi xeydi irraa qulqulloofte booda dhiirsa biroo Tan xeydin itti hin dhufne garuu tan ijoollummaa fi fakkeenyaaf yookaan ammoo umriin isi deemee ta'uu danda'a xeydin itti hin dhufne yookaan taa'u sadi eeguu qabdi jechuudha. tan ulfa garaa qabdu haala isin ulfarra jirtuun yoo hiikamtu taate hanga deessutti dhiirsa biroo itti hirmuu hin dandeettu Hanga deessee ilma san lafa keettu ergasiisan booda dhiirsa biroo barbaada jechuu yookaan immoo itti hirmuu dandeessi jechuudha. Qabxiin shanaffaa kan laallu waa'ee seera gaddaa ilaalchiseeti. Seerri gaddaa waayee azaa baachuu gufuu fa'a jechuu fakkeenyaaf abbaa warraa yoo sirraa du'e kanaa wajji walqabatee haalli murtiin islaamni lafa kaayatu jira. Nama du'ee fiyyanii boyuun faarsuun kuni badii guddaa irraayi. Irraa fagaachuun barbaachisa. Yeroo namni du'ee boyaa of abaaruu akkasuma uffata ofii ciruu faa, rifeensa mataa haadachuun Uffata gurraacha uffachuun fa'aa kun islaamummaa keessa hinjiru jiru. Kun dhoowwamaadha islaamummaa keessatti. Dubartiin jaarsi irraa du'e iddaan isii yookaan waqtiin isii lakkaawachuu qabdu baatii afur yookaan ji'a afurii fi bultii kudhan. Haga yeroo kanaatti waan irraa dhoorgamteetu jira. Iddaa keessa jirti jechu Gufuu irra jirti jechuudha dubartiin. Kana jechuun tottolfachuu. Urgaa dibachuu akkuma kana kuulii fa'a waan babbareeduf uffachuu kan dhiisutu isinirraa eegama jechuudha. Yeroo gaddaa kana manuma jirtu san keessa taa'u qabdi achuma turuu qabdi jechuudha. Manarraa bahuun isinirratti dhoowa yoo rakkoo adda addaatiif ta'e malee. Jaarsa isii malee ammoo nama du'e hundaaf gufufa haganangootu jechu Guyyama sadi qofa guyyaa sadii caalaa gufufuun qabdu jechu Isiif hin heyyamamu. Ka biroo ammoo qabxiin inni dhuma irratti ilaallu seerota garaagaraati. Innis maali dubartiin takka fira isii kan dhiirotin wajji malee karaa adda bahuun dhoowwadha. Yookaan ammoo maqoo adda bahuun isin irratti haraama. Kanas beekutu barbaachisa jechuudha. Nama alagaa tahee nama ajnabii tahee. Halwaa yookaan addatti maqoo isaa wajji bahuun hin barbaachisu dhoorgama dha. Akkuma kana dubartiin takka dhiira hojii dhiira alagaatiin wajjii walitti makamuun eddoo jarri jiranitti keessa yaa'uun ikhtilaaxa waan jedhamu jaraa wajjii walitti makamuun dhoorgamaan kamittii islaamaa keessatti isaa wajjii wal qabatee balaan dhufu waan jiruuf jechuu. Dubartiin takka yeroo kamuu rabbu isii addatti baastee gabbartee. yeroo adda jirtus rabbii isii sodaatte yeroo namaa waliin jirtus rabbii isii sodaachuutu irraa eegama akkuma kana dubartiin takka waan irraa barbaachisu irraa beekumsa shari'aa islaamaa sirritti hubachuu waan isiif halaalate waan isiif isirratti haraamate waan isiif heeyyamame waan isirratti dhorgaa ta'e beeku hubachuun baay'isee irraa barbaachisa dubartiin takka haqarra osoo jirtu waan ayri waan garira oso jirtu rakkinoonni garagaraa itti dufunni mala yeroo kana obsa isif barbacisa bsuubaaia dubartin takka amas eddoo teessumabadahiraaraagatragaaumaanadubartin islam wan ittin beekamtu gorsa fudachuu akkuma kana dogongora إر ترى رع توبا توبة ربي ربي إيشي وجي والكنا تجرو جبي فتشو نما أفتولا أولو نما جرجارو مكان كان عمو ربي سبحانه وتعالى يسيف أولي ربي جلتهم فتشو تو إيش الرأيكم كابتلين إيجون واحد برت وجه والكبتة كنما إن شاء الله بروم سبروتين يروبي روه قالوا تريبنوتي نجا نفترة هذا وإلى لقاء آخر والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>